Eenyu? Hay dhuftee barsi bilbilu jirra ammaan tana. Bismillaahi shaytaan rajiim. As intan maali? Eenyu boo? Firraa bana haa fuudhaa. Firraa banii firraa banii si jee jira firraa banii. Dafii firraa banii wanni nutti as deemtu akka hin jirtu banii firraa. Har fuudhaa kana. Bismillaahi. Keenya wal ta'uu dide diidaa wal dhonkolaasaa. Dubbi wal taa'ee dida dhibbaa nutti babaasa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota keenya jirri jirtu alhamdulillah. Baga jiraattan baga jiraannee nutilleen arrallee waan addaa qabannee tichaane daawwattoota hordoftoota keenya waan irra jirru laaltanii gartanii isinillee numa beeytanii girgirrii nuti itti jirru sanumaafuu dheengadda itti dawwaleetiin ture yaaddoon ni yeelaa kaasuu dideeti riyaana jalaa kaase. Waan isaan jidduu jiru agartanii jirtanii arrallee ittiin deebisaa na jala kaasamoo hin kaasu. Xiqqoo haajaa takkan qaba. Haajaa sanii jechaan itti bilbilachuufadha yoo neelaa kaase itti bilbileetiin itti hima yoo neelaa kaasuu baate. Salaamtaa jiin kaa daawwattootaan. Ni dhageessaa maaliif neelaa hoostu? Ni jetta moo hin jettu salaamtaa? Daawwattoota hordoftoota keenyaa ittiin bilbiluu deema kunuun. Eenyu? Hay dhuftee barsi bilbilu jirra amma. Haaya gattaa egaa maali? Maaliif dhaabbatan gubbaa? Intan maaliif taateeti? Bismillaahi rahmaani rahiim. Harkinis diimaadha huccuu kanaafis hin qabu eessaa dhufe? Eenyu boo? Firraa bana haa fuudhaa? A'uuzu billaahi. Haa? Maali eessaa deemta? Eessaa deemtaati? Inta Riyaana? Fitina nichi mataa eessaa maaltu si fide? Eenyu barbaade? Eenyu feetaan jee bar? Eenyu si fide mana kana? Eenyu barbaade yaadoon hin jiru? Eessa deddeemta? Taa'ee bika taa'u jirtu maaliif deddeemta? Taa'ee siin jechi? Maal waan huccuu maal qabdaa mi taa'e huccuu hin fadhu maal huccuun akkanaa gad taa'ee maaliif deddeemta? Eenyu si fide? Daakun ajjeesu irra ijoollee si jaafeedha. Anuma ajjeesu irra wayyaadha. Ati eenyuun siin jee bar maaltu mana kana si fide? Maa barbaade? Eenyuun siin jee bar ati dubbadhu kaate eenyu? Mee si dhiirri jedhi bikka sanii ka'iitii kara kiyya deemme. Eenyu si fide? Baasii biraa waan bira jirtu kana baasii mataarraa. Bismillah mina shaytaan rajim. Gattaa hiree maaliif dhaabbatta? Ableen harkaa qabaa bar. Eenyu si fide? Bismillah mina gattaa bikka jirtu gattaa ati eenyu si fide? Maaltu mana kana si fide eenyu barbaada dhufe? Dubbadhu kaa maal gochuu kana gogoota maal hin beektu? Dubbadhu siin jee bar gattaa'e dafi gattaa'e. Inta Riyaana. Hay akkuma nama beeku cal jettee gurbaan ol seenaan fiigaa kuttee isisi kana godhatte gattaa'e. Lamna sheexaan rajiim eenyumaatu fide intalti kaatee na biraa fiigaa kuttee naaf ijoollee tiyya malee akkamummaa hin taane. Biraa baasii siin jee jira bar maal barbaada dhufteeti? Bismillahirrahmanirrahim. Baasa iyyee dafii biraa dafii biraa baasi. Dafii biraa baasiin jee bar. Bikka jirtu tanarraa lafaa ol kaatee kana karaa ija deemtee karaa ijoollee jaaga deemtee ablee tanaan gara si fide. Bikka tanaa lafaa ol ka'e mee eenyu eenyu barbaada dhufte eenyu si fide as. Hin dubbatu afaan hin beektu. Bismillah mina shaytaan dubbadhu lee. Maalumaa mana na seen irraan tanan taltee asii gurbaa bira maraataa bira na dhiistee kuttee isiitu fidee dhufe moo eenyuun na fide. Dubbadhu afaan Oromoon beektu. Eenyu barbaada dhufte? Laa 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 chuma chuma taa chuma taa chuma taa bikka saniin ka'in dafi huccuu biraa tan faraas baasu kan mataa biraa qabdu kan baasi biraa dafi. Baasi. Maal waan kana dhagaraa maaltu toosin natti erge eenyu si erge een jee bar. Dubbadhu haa. Afaan hin beektu? Eenyu barbaada dhufte mana eenyu teettee dhufte? Eenyu si erge? Akka yaaddoon mana kanaa baafatee jiru sitti bari jirani. Afaan Oromoon beektu dubbadhu haa. Ammoo bikka tanaa kaatee aflee tana gara si naqee. Isiin dubartii dheettee harkaata takka godhuun hin jiru bikka tanaa lafaa kaatee akkatti namlee tana si fide. Yaadoon hin jirtu ettee si erga immoo kam eenyu si erge? Numaa mana kiyya ol beeti mana irra taa'ee kana godhatu. Kan irraa gabba'ee haya gabba'ii siin jee barka Gab. Intalta akka keetii tana meeqaan qabee ilkee irra kaayee deema shaabbashee jirtuu isii dhiiga isii tuute. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kan irraa gabba'ee kan irraa gabba'ee nama nyaataati. Nama nyaatu. Dabii kan irraa gabba'ee siin jee jira kan irraa gabba'ee. Ani akkatti nama leessatti. Anillee nama laafaan seena jee dubarteettee dhuftee anillee akkatti siraa muru. Kan irraa gabba'ee kan safaataa dhiisee kan irraa gabba'ee siin jee jira. Siin baanaa dubbadhu haa baba barsiitiin dubbachuu jira afaan Oromoon beeytu. Dubbadhu haa sitiin dubbachuu jira. Eenyu sodaachifte waan takka si sodaadhu ani qalbii gattaa'u duraan biqiltu mana kiyyaa barmanni ibsu ta'anis inni akka ableetu haa gattaa'uusi. Miskiina si dabti. Maa kami miskiinni na zabe kunoo Dabti. maal manaa jirta? Maddee. Maddisi. Anillee narraa sana akkasitti sirraa dalagatillee miskiina kana achi azabdee jirta gattaa bikka jirtu dabii gattaa achi mataa achi mataa gattaa'ii sin jee jira bar wani deddeemtuu hin jirtu. Maddeen jee. Maal inni harmatu kun? Dhiif ijoolleen tee har'a. Ijoollee si maaltu si geesse namni rukuttee ijoollee si maaltu si geesse? Waanti ijoollee si jedhanii. Har'a sin jee. Har'a. Maal inni jechaa ooltu? Har'aan tana booda hin cineen jikee addunyaarraa. Kalaas. Raawwatee jira. Atilleen kee raawwatee jira. Dhumatee. Atilleen dhumatee jira. Atilleen hin duutan illeen. Dhumatee. Dhaabbu gaayyeen illee siraa hin dalagaa dhaabbu. Anaa dhumatee sii dhumattee wallaalla. Jira bara. Taa'i ichuma bikka takka bikka deemnu jiru taa'i bikkuma jirtu taa'i. Dhumattee. Taa'i ichuma gattaa'i. Atilleen sii dhumattee inni akkatti lafa akkanatti garaa kaatti si fixaaflee tana. Taa'i ichuma taa'e taa'i. Miskiina zabdee. Miskiina. Miskiina zabdee. Mingiisa. Gattaa'iin si jira bar. Miskiina zabdee jee. Ayo bilbilan kaasuu meeqamu waan tanarra naaf ijoollee ijoollee naa dhumattee jirti gattaa'iin si jira bar afaan Oromoon beektu guraan dhageessu. Si beerata si fidda sanis naaf yaatiin tarii ana. Maaliif afaan ifii ta'an itti firaa baasi. Dhumattee. Firraa baasii si jira bara inni baasi firaa waan fittiite kana. Har'a walumaa nu dhumatti gaatilleen sumaa dhumattee jirti atiisi. Miskiina zabdee. Bilbilan kaasu meeqamu waan taa'in gachuma gattaa'e immoo. Ammoo siimeen jiran lakkamlee kana si fixaa taa'e bikkuma jirtu. Akkana ijoollee bira kuttee ijoolleetti deddeemu sitti hin dhiisanii. Aya bilbilan kaasu meeqamu waan ta'an ijoollee si jaafarra naa dhumattee jirti. Miskiina zabdee. Wanti bilbilan eelaan kaasu yoon du'eer ilmaan irraa dhoorku moo mee maal bilbilan eelaan kaasu naaf ilmaan kiyya nu dhumattee jirti irraan tana. Gattaayii siin jee achuma gattaayii namni sodaachitu waan takka si sodaadhu. Anjool ilmaan kiyya turuun hin du'an illee atillee si jeeseeti nan hin du'u. Ichuma taa'i na bira kuttee ilmaan kiyya dhaquu hin dandeessu. Ani akkas siraa mura. Firraa baasii. Miskiina zabdee. إن الشخص المطلوب لا يجيب في الوقت الحالي. Firraa banii siin jee jira waan kana akkatti namni kana si fita mana firraa banii. Mee naddeessee mee. Walla akkatti akkanatti mataa mii bikka kanaa sosso'e mee akkatti ani natti naqa. Miskiina jinni si beekaatu miskiina bani bira. Dabii biraa banii siin jee jira banii bira. Bana haa fuula kana biraa banii. Biraa banii waan akkana. Qorqor jirtu biraa baniin jee bar. Bismillah sheetana jimaan wanni kana tarra mana na seet biraa banii. Biraa banii si jee jira bani haa bani. Bani biraa. Baniin jeeruma. Biraa baniin jeeruma alkaate dhaabbatu. Biraa baniin jeer biraa banii. Arra maatii lakkatti si dira biraa baniin jee bar waan kan biraa. Biraa banii si jee jira biraa banii. Dafii biraa banii wanni nuti as deemtu akka hin jirtu bani biraa. Dafii biraa banii fuula kana. Biraa banii jee jira fuula kana. Maali waraabeessa nama ta'ee deemuu jira moo maali? Ilmaan kiyya durumaan tana yaada bahe tana waa karaa takka gadi ba'uun hin jiru har'aa ta'e lubbuun ta'e maqaa isaa baati malee. Oromooleen as galtee nan gargaartu kamummaan taarraan taate duraanii mana kophaa galee kamummaan haadhumattee jirti har'aan taate galtee baadee eega deebite. Baniin jeer bira waan takka si sodaadhu anillee bani biraa dafii biraa bani. Atillee si waan takka dhiiga kiyyan toytu jala sun atillee niin kasiraa ba'a. Bayis jaar kainarraa gabbee ijee mataan gara nagalchite kainarraa gabbee kara deemtu qabdu. Gabbahii kayi narraa gabbee kayi. Ati eenyu ka yaaddoon mana jiru mana jirre eenyutu sitti himee si erge maaliif fuula biraa banuu hin dinne si ilaalaa biraa bane. Ati miskiina azabtee miskiina cinkite. Kanaafuu ati qabee dhiiga kan keessa xuuxuun qaba. Kan miskiinni naan cinqa kun miskiina kan bikkuma ta'a natti kanan dhiiga maal na xuuxamu bikkuma tana taa'i. Maaluma miskiina cinkitee. Kan miskiinni naan cinqa bifa miskiina ni miskiina kan kan naan cinqu. Maa mulkii keessa miskiina. Kan miskiinni kun miskiinni kamiin jee bara bali jitu badu hamaa miskiinni. Miskiina mana mana kan jira mee qofa naaf ilmaan kii qofa jira. Valenti jedhumattee miti. Mee naaf isaa dhaabuu mee kutira mee. Yaa Oromooti je baga gartan. Ani sumaan taane ijoolleen tiyyaatu waan takka hin taane hoggaan gabbee ijoolleen tiyyaa ni jirti. Waan fadhallee fudhatee yoo deeme maraataan gurbaan maraataan alhamdulillah ijoolleen tiyyaa ni jirti ani ni jira. Ani yaaddootiin dawwale jeetiin kaameeraa kana kaa jedhe. Ammoo maraataan uttoo seennaan intaltee kaatee na biraa shannaqachaa kuttee waan takka isii waan isii yaachisaan qabu ani ilmaan kiyyaatu na teessisees. Sanumaafuu rabbiin irraa baase anis waan takka hin taane ilmaan kiyyaatu waan takka hin taane alhamdulillah bas firaa qollafeetiin dhufe akka gara natti ol deebi'e jeetiin sodaachuu jira akka natti ol hin deebine ulaa karraa firaa qollafeetiin dhufe alhamdulillah isinis baate kutte rabbi isin deebisini ani waanuma isa fidee hin beeku waa isin na fiddee deemtuu fi waa ifumaa rabbiin tokkorratti akkanuma fiduu rabbiitu beeka ani ijoolleen tiyyaas naganaa qabdee ani nagaan qaba alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaaddootti irra dawwalee bilbila neelaa kaasuu didee waan neelaa kaasuu diif hin beeku inni niise. Isuma achittuu rabbiin naaf ijoollee tiyyaas nagaan nu baase alhamdulillah hanganaa achi waan takka dubbachuu hin danda'u dawwa keetiin jira.